Eh? Waayifaa narra balleessee? Yaa yaa akkas. Namitti hin teemu. Eeyyen. Joomin dhagaa jirtaa Joomin? Oromiyaa. Lubbuu mataan na dhukkubee akkanatti kinoo durriyyee wal lolu jira beektee bulbula tiyya. Shabakaa sirra kuttee. Inna lakko amma mobaayilii qabdaa si haa shabakaa si haa guutani. Nama hin galchinaa. Abdii jedhis nama hin galchinii. Bakka saahiba wallahi ayizoo ishee wandame rakkoo hin jiru jedhi kaa. Abdii Waan asiin jedhe reefii waan an fidi siin jedhe maan fidin. hin boo'in saahiba ilmi dhiiraa hin boo'u hin boo'in. Noo booyaan jiru saahibaan booyaan jiru booyaa jira. Iji kiyya iji bootte fakkaatti moo waan an reefi siin jedhe fiddee. Ittiin boo'aa iskiriin mucattiin piriivaat gooteerti iskiriin shaatiin haa ta'u dideessi keessaan naa barreessi viidiyoo dawwalee sin mul'isa. No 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 no. Naa ilmi dhiiraa hin kijibu saahiban kijibin qaa maal taate. Oo saahiba ani hin kijibu waan nama kijibaa miti ati ijoollee isaati qoyi Fidi ree ragaa jiru fidi riisiitii ragaa jiru fidi kareefi. ati ijoollee isaati. Saahibaan ijoollee biyya fedhe yoo ta'e Oromoo ta'uun kee qofti si ga'a ijoollee isaatiin naamni maal goota? Amma saahiba ati nafatte ati ati maal goota mucattii ani dingilii fudhate ati maal goota sin. Jambar dingilii si anatu fudhate mucattii. Hayyee bachi maal fudhattee Si ergeera abdee bilbileef. ingilizii fudhatte. Si erge. Ati ayaat maa namatti qosta? Ruuyitti bu'eetile. Si erge. Bu'i. Lakkoofsa Maa qosta ati namatti wal kabajaan? Tokko wallahi si ergeera waan aarte sisseene ani maaliif bannaati haasa'uun natti hin tolu xiyyaaf waan si jedhee galee. Maal na ergite? Maa itti dawwaltee maal dhufe? Maqaa rabbii narraan kaastu narraan kaastu wallahi. Dawwaltee moo? Ee dawwalee fi warabbal kaaba narraan kaastu naatee timut. Wanni online irra hin jirtu narraan kaastudha sorry. Iimoodhaan online irra hin jirtu jedhe direct immoo ani birrii keessaan qabu dawwalii. Noormaalii gara onlaayinii nu dawwaluu dadhabne daarektii itti dawwalii jennee bara. Direct lakkoofsa sii erge direct birrii keessaan qabu ani akka itti liqeeffatan hin beeku sii beeka. Daarektii itti dawwalii fi lakkoofsa si hima. Si erga qoy abdii culullee qoy abdii cululleeti ergaa. Ati maa nama qoosta jesti kana jaalala qabe minaamin nama kabajuu yoo nama kabajji maa maal rakkoo qaba? Kunoo abdii culullee dawwalee fi haa dhufu abdii cululleeti ergeera. An akkas seene baaqee laqaldini alkutu bakka laashi godhi kaa. Bira darbisani soorii bannaatanii ምንም አልነበርኩም ammuma dhufeeyyu bara. Rakkoo hin qabu. Waan dubbii osoo keessa beektu Warra balkaawwata kan dhageenye ana jalallee hin turre maaliif waan በጣም dubbii osoo keessa waan natti qoostu wayii na fakkaate sii galee. asin Kanuma tokko wal kabajna. yaa Walitti dhiyeenya qabna. kabajna naan Qoy akkana godhi Waan abdiin akkana godhi abdi. Qoy amma irratti yaa lakkoofsa gadhee qoy akkama sagalee ol kaasee irra bilbila su'uudi asii achi bilbila keessaa qaba jedhi. Duuba duubatti baheetiin lakkoofsa itti naqee deema akkanumatti ture. Keessaa nan baasin ishii. Maa silkii biraatiin dawwaliree akkamitti dhageenya? Kabiraa hin dawwalaree kunoo kabiraa qaba harka. Abdiyyee mudii Akkanuma dawwali kaa duubatti maal baata? Aa silkii baastaa? Ganaa silkii Silkii ayaat siltaa himtu. asumarratti haa himtu. Anuu silkii Lakkoofsa si Oo keessaan sittaa ergitu ishee keessaan. keessan keessan barreessi si barreessi kooppi godha. Bakka qoy akkamatti ba'a. Ergeera Ayaat dawwalite. keessaan ergeeraa fi mudii tara naa kennime abdiyyee uummata gagamaa kana. Mudii tara naa kennime Maal? bannaa to'eefi. Mudii tara naa kennime. Mudeetara siin kennu dhiisa ayaat. Mudeetaraan nama mararraa fudhadheera. Okay dhiisi bakka dhiisi ka dabbara kan Tasgabbaa. Mudeetara mana makinaa. Oogisi biraas namaa miti obsi. Jazbaa kana. No, ani mudii tara kee barbaadeetii miti habiibi, ani kana jazbaa block laara ፈልጌ ነው. Ani maal irraa godha mudii tara kee kana jazbaa block godhadeeti. Eenyuun ni qara akkasitti eenyuun block godhuuf. Miira keessaa bahi, bakka dhiisi, mudii tara kee illee dhiisi, attannaa dadaante ብቻ ይስተካከላል maaltu ture maa? Keessi hin beektu moo? Warabbal kaaba, uummata kan beeku ani naateetti mut. Barreeffatee dhufuudhaan. Mataan nyaata yaa qoy irratti dabalaa rame. Hello. Salaam alaikum. Sagalee ol kaasime. Mucaan azaana godhee miti, ati maal taate? Shabakarraa akkam taatee badde? Eh? WiFi narra balleessee? Yaa yaa, akkas. Namitti hin teemu. Eeyyan. Joomin. Ana miti, WiFi narra balleesse. Dhagaa jirtaa, Joomin? Oromiyaa. Wayi wayi, lubbu. Lubbuu mataan na dhukkubee akkanatti kinoo durriyyee wal lolu jira beektee bulbula xiyya. Shabakaa sirra kuttee. Wallahi limni na Innaa lakko amma mobaayilii qabdaa si haa shabakaa si haa guutani. Ee, naa Qabdee. Eenyu guutamee? Muzammil hin galchi kiyya. Lakki isii. Mee nu guutaaf bannaa taana borganama birrii isinii ergaa nama amma isii guutuu danda'u. Bakka Muzammil Birrii isinii Muzammil haa ergaan guutuu. gana. Birrii meeqaan Nama guutan? amma guutuu bakka birrii akkaawuntii Itoophiyaa mana ergaa amma isinii dabarsa. Muzambiliin guutaa ol galchi Muzambiliin. Muzammil qabaa keessaa mee galchi. Akkam maa micattee aboo, akkamitti hin guunnu? Astaghfirullah. Kan ji'aa birrii meeqa? Daataan ji'aa. Muzammil. Ka ji'aa I think 200 akkas na fakkaata. Eh? 200 moo akkam, dhibbaa fi ho'i moo 200? Birrii asii 20 bibi. Bakka birri 20. Muzambil. Wayya. Guutiif, guutiif, dafi guutiif. Yoo fayyadamte ta'e, zayinii yoo fayyadamte. Ina dhaggeeffadhu Abdi, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, as deebi, as deebi. As de waan namni illee namaan hin qabne namaan jedhin jedhu. Sigalee nuti ammallee taanaan reef illee simaa dubbataa turre, namni waan akkasii qabu hin jiru. Akkanumatti lafaa kaatee namarratti hin utaalne ishee. Bilbila isiin haa ergaa yaata, amma guutaa fi amma guutaa fi haa dhuftu. Okay, si erga, daddafe erga. Yalla amma. Maal siimiin isii maal? Moobaayilii, moobaayiliidha, zayiniin guutin moobaayiliidha lubbuu. Mobaayiliidha, isii gaafadha, rakkoo hin qabu. Wanni yoo ta'e Muzambil moobaayilii yoo ta'e daataan hojjetuuf messengeraa fi wanni qofa hojjetaaf. No, no, 115, dhibbaa ka 115 guutaa fi aan ka 150 moo 115 na fakkaata. Isiin aappii akka itti fayyadaman Guutiif, guutiif, nageet waat nuum lekko bira. Likin laalloo inni. Amma guutiif dafi. Amma sunnoo biriiraatti. Baara rakkoon hin jiru. Kalas nagarra buli abboo, kanaaf jettee nutti hin ijini qaata biizii nu godhin obboleessoo osoo nutti hin gattiin reefu waa'ee Qoy gaa guutamee fidu. Guutamee fidu tu qoy. Akkamitti guutamaaf deema? Intarneeta guutuuf 115 haa guutu. Yoo qabaatummaa waan irra guutuu hin danda'ani. Moobaayiliin tiiktookiin hojjetu. 115 amma hin qabaaree, amma yoo qaba amma guutuu hin danda'e amma qabaatee. Aboo kalaas guutee fi dhufaayyee. Galatoome hayaatatti bilbila isiin haa erguuf. Thank you. Si jaaladha. No, rakkoon qabu. Isaan asii dhiphataa jiran hin arginu. Yaa maal haasaasin, intarneeta guutii kottu, erguu fi erguu kabajaa maalii gaafattaa miti, intarneeta guutii fi kottu, birrii si ergaani ganam nama kun nagarii ta'e maal godhatu nama galatoome rakka nama qabsoo wayiiti silkii isii argate. No, no, abdiyyee. Eebade eebade. Eesuma. Wallaahi wallaahi dhuga. Yoo muzammiliin guutiin namni suudii keessa jirtan qaama naa guutuu fi dandeettan. Wallaahi birri isin ergaa moobaayil baankingii isin ergamu. Kun hin kijiba. Haasaa. Dhiisi rakkoo qabu maal Ati nama lakkoofsa hiite. ati lakkoofsatti ergite hayaat lakkoofsatti ergite. Ende erginaan hin jenne maama isin Maa ergine lakkoofsa hin ergite ati maa maa jaajjarta lakkoofsa maa ergite. Kiyyaan karaa mataan hin dalagu maa itti ergite. Salphanne jara nama alqabsiisu. Haqee madda fi adamaa akka manatti argateera lakkoofsa shi maal godha. Laa ati illee hin balleessite bara ati lakkoofsa fuutee akkamatti maa ergite namatti. No an Mee namni suudii jiru lakkoofsa takka barreessaa rabbiidhaan. Lakkoofsa takka takka. an abdii Namni saudii jirtan qaama guutuu fi dandeettan. Haa ijoollee mana madaame jirti eenyu guutuu danda'u hundi jira. hin guutani muzambiloon guutin namni guutu hin jiru. Qoy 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 warri suudii jiru kan guutuu danda'u. Qoy takka wayii galchaa. Abboo ijoolleen sobdeetuma sirra lakkoofsa fuutu. Abboo shamarri naa guutu an shamara shamarri. Shamarri itti naa guutu silkii shamaratti kenna malee hin kennu Maqaa Mammadu. rabbiin guutani. Warra shamara. Namni isaa kanatti Namni hin guutu yaa bahee bitu hin jiru. keenyummaan si haa guutu malee. Kaardillee Yoo akka keetii seetaa nama akka keetii madaamii keessa ta'a seetaa sin namni onnorraa fayyadama aan intarneeta onnoodhaan fayyadama. Hai. baga Obboleessa waan akkasii hin jiru mucaan maa waraqaa ayyamaa qabaa guutamu namni akka. Isaa miti amma shamara Wallaahi warra shamara. wallaahi wallaahi ani Suurii kana jana kun tu. Dhageeffadhu. ana warri dawwaluu yookaan haa guutuufi. Ati lakkoofsa Kami eegu nama? ergisi jedhe. Aboo an abdiin abdiyyeen dhiphatee naan abdiyyeef jecha erge wallaahi dallatiin jedhaani mucaan Mee qoy iluu takka seen ta'ee sirti ture. Halu. Iluu. Tala iluu. Boo shamarri mana madammaa guuttee ati moo mucaa see maratteet. Amma sagalee isii dhageetteet maal fedhe? Intala. Onurraa deema bakka asin guutuun keessan waan cufadheera. qallittiin isii Ganama guutaaf ganama guutaaf. Maa waayidaa wayii qabu. Nurraa bu'a. Ganama guutaaf. Wallaahi billaahi si argadha kiyyaa malaadha. Muzammil yoon si dhiise wallaahi namaa miti. Xiqqooma isii itti dawwaliin jettee suuhaa si haa himattu. Aboo nagaan bulaa baqa. Asaab bullaa atillee nagaan buli. Abshir garuu Sii ati si dhukkubaa qofa. wallaahi billaahi ammi cattee duraa lakkoofsuma isi soqaa jira. Waa takka shukiin sirraa hin bahin amma. As jirtillee misanuu. Wallaahi wal ani ammootu abdiyyee miti yoo ati rarraafattee olii gad deemsa muzammil si harkaan buusi. Akkasuma Waaqa saman billaahi abdii ani Deemu qarbata sitti nafneem. Nakkoo jimidii fedhaan jedha. Bada looloo.